wajji haasottee badhaasa keessa jiru buuftaa jechuudha. Badhaasni ijoollee teenya warroonni giftaraatee fi warroonni mana kana sappoortii godhaa jirtan if qabaa. Faaya jiru yoo jana janaan moote badhaasa qabdi. Fooloon olutti illee. Wanni ati beekuu qabdu kana lama takka jedhe. Ana amma nin bal'isa jaroota kana maamadochii kana. Hogganaan bal'ise laaluu qofa. Carraanti qabdu laaleen jira. No, ibsa. Yoo naaf hin taane cal jechuu qabdaa akkamii ijoolleen tun hundi ijoollee xixiqqashoo akkamiin itti godha? Wajji haasottu dirqama bakka. Haa wajji haasottu filatuun dirqama. Laale amma dhiirsi xiqqaan qabdu janii. Laale. Asbee boo Abbee. Qobli muti irraa kaafadhu qobli. Muti irraa kaafadhu. Obboleessa kiyya abbee qobli. Anu duguan kabel. Muter lah kapan? Ewa, qobli. Qobli tani ga. Jadi kira di nama. Asbay mulat. Bo, ogo qabaltu. Mulat do. Mulat ogo qabaltu. Usitu min alala qobli shi. Ana sojin qobla. Taka lama sadi qobla. Eshi. Qobla an salala. Okay, qobleen jira. An gama khiyana like sin godhu maaliif beeta nama qobleen sinje nama qoblu didde nama qob la qobla qabsani ga nama tokko waan takka xisana marke soo go'atu qobal jaalala nama arkifta beekat ishi okay ambasa mutara hadu bro Islam mari kajo mutara hadu okay ambasa mutara gafat ara bro ya mutara gafat ma usena lalta bro ara mutara gafat bro baka hundi sira feja قبل ناندي دي اوكي برو تاجو قبل متى قبل يا قبل أنا قبل ربي سبحانه nice I like سيقول يدنجر قبل خير بريدا أمبسان قبل أمبسان أنا اوكي Oda, mutra kapat. Ibsa nama fete ol baafachuu ni dandeessa. Maaliif? Jechuun amma nama sila naaf taajee ani yaadu as jalatti yoon argee nama sanaa ol baastee irra naa wayya. Tunundi ijoolleen xixiqqashoodha ijoollee xixiqqoon barbaadu. Nama siif taajee ati yaadu as jalatti agartee yoo ta'e maaliif dheetee duuban hin dubbifne ree? Maaliif asirratti si baasuun barbaachise? Laa as gubbarratti giseen arku amma waan akka nama guddaa malaataa faa waan qabu na fakkaata. Sabaan leellisaa kana ol baasimee malaataa faa qaba. Boy, I'm here for you, man. Hi. I'm size. How you call us? Mara kamiti jolla nunja tasa. Hi. Alas duran jurusa. Mena la lana kana ana gurra jaga. Hi. Hadenet man. Mena de. Mola tanabar numat yarla. Numat tinjira ne. Urmille sura. Unago atirufte cek ida malata. Akka jaiba hagaftas ne barsista wo. Egan. Tana jolan tay mandu ada. Ane garu senchala ba. Amma ino kana salalte. Payo de gefada nama to ko jifla nama to ko filadu akesa haw jasot. Kirkiris. Aye wannan filada ramisin filada ramis. Okay. Aka jarri khan fu buwa zabana kana fayo yirsi tan me fradu bate fu do. Buwa jarri khan. Ramis. Welcome bo Ramis koi. Taate wallahi. Ana fu taate shi miti. O magalati takamisa. Naga fayya wallahi Ramis. Jara khanya naga. Tiltani. Jara wallahi.
ciao jarri hafe Boon talli bari ijoollee daa'ima nu gooti bari. Way. Nuyi biyyan bakkana. okay bro khayya listen sanati dabrit na laggefa wana sigafa du qofa gaad dimsana kan Haya. bagana le furte ifra dubatteti maqaa kee khadugana himi Maqaan kee kan dhugaa Ahmed ahmad enyu Muhammad. Muhammad Ini bannare bo. iddo dalota Ani Arsenal. maqaa kee bo khadugana tim iddo dalota kee bro arsenal tabato Dhugaa Robe. wallahi jeme an kajiban fadu bobbale sakhi kajib Dhugumaan baana boo hay akkamiin si soba isaa? Maal taatee bisa? lafa ol khaya Lafa Gaayi kun bismillah giddiin kee iyyuu boo. Janti online Dulloome bar. Osoo jaalli hin baane. arsi daayat Eega. arsi eshi iddo dalota Robe jedhee bar. magaalaa roobeti roobe eessa jiraatta Robe bale. Robe baali. Yaa? amma beessa jiraatta faaya kana sirraan bareedu faaya please faaya sirraan bareedu ol deebi ansitti naa walloluun barbaadin biyyoon okotte gaa Akan muncul cerita macam apa? Suara. Bonama, we are diamond and you are Saibo. Black is diamond, my brother. Tell her. faaya daftara kiyya bilaash na barse dhaggeeffadha qabeeyyantoota hordoftoota keenya faaya jechuun ishiinis qaadii dhalaati haa ta'u garuu seera manaa cabsitu waan ta'eef qixaaxa ishiin qaxxa'u ta'an hin dhiisu waan ta'eef gurra si calaffaa dhaggeeffadhu an sin dhiisu guyya tokkollee ta'u sirraan haasaa gabbee sirraan koblaa jechuudha. Faayizaa Alii Abdallaa umriin ishii waggaa 24 Hararge dhalatte magaalaa dira dhawatti handhuurti ishii awwaalamtee kan jiraattu immoo Keenya Naayiroobi jechuudha. Waggaan ishii waggaa 24 haa ta'u malee kopheen ishii quxura 39 jette kiiloogiraamna kiyya kiiloo 69 jette ammas deebise haa ta'u garuu kotomootiksiin dibadhootti tunis kijibaa dhaggeeffadhu kotomootiksiin dhalaan hin dibanne jiru akkasuma qabadhu xaasa moo hartoona yaada jedhuuf akka ishiin xaasadhaa jette dhugumatti kun cimina sireeti waan ta'eef xaasaa ta'uu dandeesse oggoon laaluun nama nyaate fakkaatti uraa qaama ishii gurra irraa kaasee haga funyaanii fi handhuuraatti uraa 11 urattee jechuudha. Uraa 11tti namni daaba bituu danda'a jechuudha. Haa ta'u baadoon duudaa jennaani duudadha jette. Kunis waan nu yaachisu jechuudha. Duudaa urrii tanan jechuunis qaanyidha jechuudha. Kijiba gala kana mara nutti kijibdee nuti si amannee si wajjin teenyee qalbii takkaan as ifirraa daftara kana walii galmee guunne hoggoo teenyee si daawwannu isin liqimsaneeti yoo fakkeeffatte dhugaa fakkeeffadhu kijibaa jirtu kana jechuudhaan jechuudha. Abbummaan fedhe jechuudha. Sagantaa keenya baxabbaxuudhaan cuggaarraas gaastiriks nutti kaasuu keetiif ol deebitee akka dhiifama yookaan immoo sababbi itti si baase himtuun si barbaachisaa jechuudha. Haa ta'u garuu jechi ishiin maamadoon barbaadaa maamadoo gurraacha malaaxaa gufuu kan bareen kan fuudhee hiike. Waa hedduu dubbattee jechuun maamadoo akka ishiin barbaaddu hin jiru waan ta'eef yeroodhaaf daangessinee turre haa ta'u waan ishii kabajuu fi bakka jirtutti nagaa sitti haa ta'u garuu seera osoo gootee irra barbaachisaadha jechuudha. Itti aansee abbaa carraa raammis jechuudha. Carraa keetu si fidee raammis dhaggeeffadhu. Dhugumatti loqonni keeyyoon si haa gaafadhu loqota Harargee fakkaata ati garuu haa himattu waan kijibaati jechuudha. Saniifuu an sin filachiisa jeetiin kee sin filachiisa. Ana arsiidha wallahi. Ana Harargee miti moo? Garuu ijoollee deefa waliin ture. Ijoollee saayimanii ijoollee deefa hedduu qaba beekta. Okay, wanni ati amma ilaamatti himte dhaggeeffadhu. Sin gaafadhaa.